Yoo namaa fuuneeti Akkam. Karaa aadaa saniin sirraa galchina. Eessatti galchitan? Nuu galchina. Ganda galchina. Ollaan galchitan. Itti iyyanna booda gosatti iyyanneeti. Maal iyyatta immoo? Gosatti iyyanneeti asitti si diriirsine boo. Nattumte gosti Gosaan si diriirsineeti. Na diriirsitu natti buuti barbaada. Osoo mirga dubartootaa dheeyitee gaa'ela gaa'ela irra jaaruu jechuun gonkumaa hin danda'amu. Gaa'ela gaa'ela. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hashama harka fuunee daawwattoonni keenya kan keessaa fi alaa nu daawwattan hundinuu gaa akkuma beekamu gaa arraan tanaas waahuma Abraahim qabanneeti gartee arraan tana kan dhufnedha. Akkuma fuula duratti ilaaltan jechuudha. Abraahim eessa deemee baadiyyaa kaleessa harkaa turtan baadiyyaa dhaqee ganda isaaniitti hin jira. Mucayyoo yoo fuudhee achi hin jira jechuudha. Wanni achi hin jiruufis kunoo akkuma harkaa turtan sani natti fuudhaadha. Natti fuudhaa jeeti achi geesse ganda geesse jechuudha. Silaa mucayyoo jaalala taanaan walii ta'an taanaan gara warra abbaa mucayyoodhaa deemuu ni qabata. Malee abbaan isaa bakka jirurraa ka'eetuma ganda warra soddaa dhaqee gartee intala ta'e sana naa kannaa minaa minjaa malee silaa akka geessuu qabu ture eessa warra intalaati silaa geessan gaa intala oguu fuudhan eessa geessan mana fi geessani. Angaa kanan beeku tarii isaatu akkasi beeka ta'a malee anamma kiyyatti kana fakkaatutti intala takka oggaa fuudhan mana warra manguddoos fudhataniiti mana warra intalaa dhaqanii akkasitti intala ta'e sana nu kannaa jaaniin. Immoo inni abbaa isaatiin dhaqeetti abbaa isaatiin naa kanni na fuusi fuudhee achi geesse jechuudha. Yaa dubbiin faallaadha. Silaa achi geessuu qaba ture akka yaada mataa kiyyaatti. Kanumatti yaasuudhaan kaleessaas akkuma harkaa turtan bakka bishaanii bakka lagaa sanitti yaa uffata hin qabu uffata uffata hin qabu jechuudha. Uffata qullaa dhaabbata akkuma profile irraa kan taasisan jechuudha. Kunis wantoota gartee silaa shari'aa cabsu kan isa tokko. Ni maraatee sammuun isaa ni maraatee Abrahaam ni dhukkubaa fayyaan qabu ni dhukkubaa jechuun kan san guyyaa guyyaan dhugaa ta'uusaa harkaatiin kan jirru jechuudha Abrahaam. Maaliif jennaani akkuma harkaa turtan qullaa dhaabbataa jechuudha qullaa qullaa dhaabbata laga gubbaa laga dhaqee bishaan qullaa dhiqata jechuudha qullaa dhaabbata jechuun hin barbaachisu akkisan jechuudha qullaan san hin barbaachisu maaliif shari'aa kan lafee jira shari'aan teenya jilbarraa hanga handhuuraatti ooraan ooraan dhiiraa jilbarraa qabee hanga handhuuraatti. Inni ammoo har'aan tana maal godhe qullaa jira jechuudha akkuma jirtan paantii xiqqoo sanii achi jira bakka san jira asumaanuu yoo hodhu ga'u taate daangaa hin balleessin hin cabsin jennaani namni fayyaa qabu garuu natti fakkaata akkas natti fakkaata garuu gaa na dhibe yeroo ammaan tanaa sooshaal miidiyaa irratti wantoota adda addaa irratti gaa namni qullaa'u yaa'u jira heera gartee shari'aan yoo dhiisi aadaa Oromoo safuu Oromootu cabsaa jira jechuudha namni yeroo ammaan tanaa. Kanaaf gaa egaa daawwattoota keenya asumaanuu osoo sattaratee cufatee waan san godhe bareedaa natti fakkaata. Kuni dhaamsa obbolummaati. Yoo gaa sammuun ka fayyaa qabu taate akkas ni godha jee hin yaadu jechuu barbaadeeti. Kan biraa geesse natti fuudhaa jee gaa manguddoo ergatee abbaa isaatii fi abbaa isaatti ijoollee obboleeyyan isaa dhiira ergee jechuudha. Ijoollee shabaaba ergee jira. Ijoolleen dhuftee hin ta'u si harkaa galchinaa jedhan. Si harkaa galchinaa. Galchuu qaban galchuu qaban galchuu qaban. Abrahaam si harkaa galchuu qabanii dhugaa dubbachuuf maaliif yoo kayyootu taate seera guuttattee ulaagaa guuttattee yooniif deemte qofa immoo seera daangaa cabsaa asiin wardaa gartee wanti godhaatiin inuma hin barbaachisu jechuu barbaanne. Maaliif yoo ulaagaa guuttattee karaa islaamni deemu sani yoo adeemu taate intala tana ni fuutaa jechuudha. Si galee immoo akkanumatti gartee lafa dooraa dhoyiteetuma gartee ni fuudhaa jettee olii gadi fifiiguun sin baasu. Wanni nan jedhuun ijoollee sana itti jabaadhaa gurbaa kana itti jabaadhaan jaan maaliif kunoo achi dhaqan manguddoodhaan qabnes garafna mitiyyoo fuunes jalaa galchinaa jechuu jiran jechuudha. Gabaabdumatti Abrahaam mitiyyoo fuunes jalaa galchinaa jechuu jiran irraan tana. Dargaggeessi hoggaanni ganda geeffatee abbaa isaatti ergate. Abbaan isaa maal jeen jechuudha? Qabaa mitiyyoo jalaa deemsa ganda warra isaanii. Isaas yoo dubbii godhe manguddootti yaamneeti hiinee tumnaadha. Amma daawwattoonni keenya bakka isin feetan sana irraa amma dhufte laa dubbiin. Qabanii hidhuu gartee baalagee baalagee nama harka duuba qabaniiti hawaasana haala gartee deddeemu kana qabanii hidhuun tumuun dirqama ta'a jechuudha. Har'a Abrahaam bakka tumamurra ga'ee jira. Bakka qabanii dhahee irra ga'ee jira. Asumaanuu yoo kana harkan taate ijoolleen isa bira jirtu jechuudha. Abbaa isaatis dabalatee qabanii manguddoon tumuu qabdi isa gabaabdumatti. Gabdee tumuu qabdi jechuudha. Sa'aan makriibaa. Zaalallaan dubbii haqaa irratti dubbii haqaa irratti azzaananii dubbii haqaa irratti azaanan. Kanaaf Abrahaam hidhamee xiqqoo tumamuu qaba. Inni illee beektaa gosti nama tumteeti nama fuusifti jee miti. Tumanii takka hayi godhanii shayxaana irra jiru kana shayxaana irra guute kana irraa ari'aniiti san booda fuusa yoo fuusaa keessa. Kanaafuu garafamuu qaba. Qaba garafaatiti sana booda shaffee shaffee yaanini san booda gartee waa inni barbaadu yoo goota illee san booda hubaanu. Kanaaf Abrahaam garafamuu qaba kana niin deeggaraa jechuudha. Arraan tan warri gartee kiyyaatti haa garafamu Abrahaam garafamuu qabaa warri jettan koomantii jala barreessaa. Isin galaa miti. Kanaaf garafamuu qabaa tumamuu qaba. Tumamee shayxaanni jiru sun hundi shayxaanni akkana isa hoggotu kun hundi ammas beektaa waan jiru irraa ni beektanii namni oguu mataa jabaate yookaan jallate manguddoon gosti jechuudha. Qabdeeti nama tuftee nama garaftee nama tuftee akkasitti eeyba manguddoo irraa fudhatanii akkasitti bultisaa ijaarratan jechuudha. Kanaaf Abrahaamin asuma waan hin joon haasi garafanii eeyba manguddoo irraa fudhadhu tumami balaa shayxaana akkanas godhu kana hunda haasirraa tumani. Si galee kun tumamuu qabaan jaa Abrahaamin karaa tana jechuudha. Kanaafuu tumamee garafamee sana booda manguddoon gosti akka goosan haa gootu ummeessa. Si galee miti amma lafa laffaan dhahin ganda keessa dhayitee jirtaa Abrahaam na dhageessaa si. Lafa laffaa dhaquu dhiisiti. Daarektii manguddoo dhaqi manguddooti wooma jiruun na jira amma gaa intala namaas qabee fidi intala namaa guyyaa lamaa sadii karaa kana deemnee hojii dhufne isinumaatu akkatti galchitan beekaa kanaafuu namni manguddoo si galchitu hin jirtu immoo ati wardaa itti balleessuu keetii fi hanga kana jarjartee waan akkana akkanaa godhuu kanaatu nuus aarsee manguddoos aarsee warra gandaa hunda aarsuutu jira jechuudha. Dheengadda dhufte isin tun torbaan lama hin geenye si galee dheengadda dhufte. Haganatti lubbuu namaa qabdee fuutee mucayyoo deddeemuu ni jirta jechuudha. Kanaaf bakka dhayite shayxaana asirraa asirra tumani hidhamtee nis garafamtee manguddoonis du'aa isii gootee ati akkasitti ol deebita jechuudha. Akkasitti jiraatta. Si galee yoo gartee manguddoos kasii ajjamu taate akkasi. Kanaaf namni gartee yaadee kana deeggaru tokkollee hin jiru. Yeroo ammaan tana Abrahaam garafamee hidhamee onoo gurbaan kaseeraatu bira jirtu dalan. Yoo manguddoo walii galtan jeen manguddoo wajjin walii galtanii yoo fixattan fixattan fixachuu baannaan mana seeraa mucayyoo taates isaas taate mirga dubartootaas jira mirga dubartootaa mirgi dubartootaa biyya kana keessatti very very kabbaad ነው jaayin afaan amaaraatiin sini galee mirgi dubartootaa hedduu jabaadha biyya kanatti ammoo wardaan biyya namaas turtee dhuftee kana kanaaf malee ammoo osoo mirga dubartootaa dheeyitee gaa'ela gaa'ela irra jaaruu jechuun gonkumaa hin danda'amu gaa'ela gaa'ela irra jaaruu abbaan fedhe na jamu jechuudha. Isin galaa miti. Kanaaf mirgi dubartootaatis isa ni gaafata si gaafachuuf ta'a. Kanaaf gara manguddootiin yoo fixatte irra si bareeda. Mana hidhaa dhahi taanaan mana murtii dhahi taanaan siif mucoo sun warra kun hin jiru akkasitti waggaa yoo xiqqaate waggaa 4 4 5 5 isin qamuran ta'a jechuudha. Akkasii hubadhaadha. Akkasitti hubadhu sin jenna Abrahaam. Kanaaf bakka dhayite dhayite tumamii uleen manguddoo uleen jaarsaa dawaadha. Haasittis tufanii an dhaamsi kiyya kanaan siin jaati. Kanaaf gaa yeroon azzaaname nu biraa agartanii jirtanii salaata dubbii teenya dubbii haqa irratti xumuramte. Rabbiin nu haa taasisu. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi.